الحمد لله الذي جعل العافية منة منه وافرة. أحمده سبحانه ألبس من شاء من عباده العافية الوافية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يملك عافية الدنيا والآخرة، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأتباعه بإحسان وإيمان إلى يوم القيامة. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. عباد الله، إن نعم الله سبحانه وتعالى كثيرة، ومن كثرتها لا نستطيع إحصاءها. يقول تبارك وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, Rabbii keessan sodaadha, shari'aa Rabbii keessaniititti hojjadha, halaala hallalcha, haraama harramsa, waan Rabbitti isin ajaje hojjadha, waan inni irraa isin dhooggerraa dhooggama. Obboleeyyan kiyya, qananiin Rabbiin kenna nutti oole, ni'maan Rabbii kennaa baay'ee. Baay'ina ni'maa Rabbiin kenna nutti ooleetirraa lakkoofnee kana sanii jechuun hin dandahamu. Rabbi Qur'aana isaatiin: "Qananii kiyya, oolmaa kiyya yoo ka lakkooftan taate ittiin baatanii hin beeytanii" nuun jedha. Ni'maa Rabbii kennaa lakkaa'uun waan hin dandahamne, waan lakkaahamaatii miti. Addunyaa keessa jiraatuun mataan isaa ni'maadha. Ni'maan Rabbii lakkaahameen dhumu. عباد الله، نتحدث اليوم عن نعمة لولاها لما شعرت بلذة محبوب. Obboleeyyan kiyya، har'a qananii wahiit irraa haasa'uu deemna. Qananiin, ni'maan har'a irraa haasofnu kuni osoo isiin hin jiraanne silaa wanni jaalatamu, namni jaalatan homaa mi'aan namatti hin dhagayamu. Nyaanni namaa kenname nyaatummaan isaan beekamu. Wanni namni qalbii isaatiin fedhu homaa fedhuu wahiitiyyuu hin jirtu osoo isiin hin jiraanne. ولولاها لكدرت حالك وانشغل بالك. Osoo ni'man sun hin jiraanne silaa jiruun tee si harkaa boorofti, qalbiin keellee nagaya siin tahu. Osoo ni'man irra irraa haasa'uu deemnu kun jiraachuu baate silaa ati duniyaa tanarratti nagayaan jiraachuun, ooltee buluun kee si harkaa booraya, silaa qananii wahin tayu. ولولاها لم تتزوج. Osoo ni'maan sun jiraachuu baate wanni har'a irraa haasa'uu jirru kuni ka fuudhu fuudhaaf, ta heerumtullee heerumaa waan haasoftun qabdu. Silaa duniyaalleen barbaadan, ilmalleen barbaadan, maatii godhatuu namni marrinuyyuu silaan barbaadu osoo ni'man sun hin jiraanne. ولولاها لم يدم لك مطعم وشراب. Osoo ni'maan qananiin Rabbi sii kenne ta arra irraa haasa'uu deemnu kun hin jiraanne nyaanni illee mi'aawu, dhugaatilleen hin mi'aayu, wanni silaa gaarii jedhaniin kulliinuyyuu mi'aayu. Jirummaan addunyaatiyyu mi'aa wahiituyyuu hin qabdu, nageenyillee sirratti hin gaaddiseessu, gammachuu wahiituun argamu yoo ni'maan sun hin jiraanne. Ni'maan suni ni'maa jarjara namarraa oofu, ni'maa cinqaa namarraa oofu, ni'maa aakhirri isaa nagayaati, ni'maa qaama keennaalleef uffataati, ni'maa mataa keennaaf taaja tayu. Ni'maan nu har'a irraa haasofnu kuni ni'maa jabaa, bareeda, qananii gaarii kennaa Rabbi nuu kenne irra caalaa, qooda Rabbiin kenna nuu qoode. لا يعدلها شيء ولا يساويها شيء. Ni'maa san homaa ittin dhiyaatan ittin kalaayan yoo ni'maa Islaamummaa taate malee homaa isan madaalan. Irra caalaa kennaa, irra bareeda ni'maa isarraa yoo haasawan haasawuun nama jalaan dhumne. Ni'maa bareeda Rabbiin kennanuu kenne, ni'maa qaama kennaa fayyaa qabaatuutirraa haasawuu deemna. نتحدث عنها في الأيام التي تنتشر فيها الأمراض وتكثر فيها الأوباء والأوجاع. Ni'maa fayyaatirraa haasawuu deemna zamana keessa dhukkubni baay'ate, ka kun kaan dhukkuba, kun kaan dhukkuba je'anii dhibeen maqaa isaa nun beeyne gamaa gamanaan. Baay'atee addunyaa keessa yaa'e fayyaa sanirraa haasa'uu deemna. Walaa libaasa ahsana min libaasihaa. Uffanni uffata fayyaa caale hin jiru. Fayyaan uffata uffata caale. Gaafa fayyaan dhabamte qananiin ni'maan fayyaa beekama. Yoo fayyaan namarra jiraate namni waggaa 30, 40, 50, 60, 70 fayyaa qabaate ni'maa fayyaa hin beeku. Waan dhukkubni qabu hin beeku. Hiya taajun aziimun alaa ru'uusinaa. Fayyaa qabaatuun keenna taaja guddaa matarratti baannee deemnu. Lan nashcura biqiimatihaa. Gatii fayyaa beekuu hin dandeennu. Sadarkaa fayyaa beekuu hin dandeennu guyyaa gaafa fayyaa dhabnee malee. ولهذا قالوا الصحة تاج على رؤوس الأصحاء لا يعرف قدرها إلا المرضى fayyaan ati uffattee deemtu kun yaa taaja mataa warra fayyaa qabu gubbaa jiru hagam bareedaa hagam gaarii sadarkaan isaa maalii taaja san namni biraa beekuu hin dandayu nama dhukkubsate malee. Nama dhukkubsateti qananii fayyaa beekuu dandaya. Na'am idhaa aradta an ta'rifa qadra ni'matillaahi alayka wa aafiyatihi bik. Yoo fayyaan hagam na fayyaddee hagam bu'aa naa qabdi jechuu beekuu yoo dandeette fadhhab ilaa aqrabi mustashfan aw markazin sahiy litara al'ajaba al'ujaab. Mee ka'ii mana keetii deemi hospitaala sitti kaluu dhaqi. Yookaa buufata fayyaa dhaqi ajaa'iba arguu deemta. Mana san jira fayyaan hagam na fayyaddeen ka karaa ma'siyaatiin deemtu miilti ati deemtuun ijji laaltuun gurri dhageeffattuun qalbiin yaadduun harki qabattuun hagam na fayyadee hagam bu'aa qabaa in argita. Mee mana yaalaa deemi yoo achi seentu Kun garanaa aada. Inni lammaffaa garanaa iyya uu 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 jedhee iyya kuun fayyaa dhabe kaan dhibe iyyisiisa. Kuun ammoo sagalee ol kaasee takka daa'imni boo'utti booya. Kuun ammoo ufooyyuun beeke. Dhiitee, bariitee quba hin qabu. Uf wallaalee gaggabee jira. Inni shanaffaa dhiiga qaama isaa keessaa gayyaa'a. Sadaffaan, jirumaayyuu hin dandeenne oksijiinii qilleensa ati nagayaan ol fudhattu kana isa itti bitaniiti qilleensa ol fadhataa jira. Wasaadisu mucaaqun, inni kuun ammoo qaama ir'u, harki irraa murame tokkoon jira, miilli murame tokkoon jira, ijji keessaa baye takkaan jira, garaan isaa dhooye fayyaa hin qabu, jismiin isaa akkuma jiruun raammaye kaan ammoo raammo keessa yaa'a. Wathaaminun fi ghurfatin qad sammoohaa ghurfata al-in'itaash, inni kuun ammoo nama gola hollannaa keessa jiru uf wallaalee uf quba hin qabu. Mee ni'maa Rabbiin sii kenne arguu jirtaa bakka kana deemi. Ati ka fayyaa qabdu osoo fayyaa qabdu ibaadaan si dhibe achirratti beeyta. يقول النبي صلى الله عليه وسلم نعمتان مغمون فيهما كثير من الناس نعمة لما Gatiin taaneen gurguraa jira sobamaa jira jedhan ilmi Aadam. Ni'imaa rama gugurdaa, ni'imaa fayyaatii fi ni'imaa faraaga qabaatu ka rakkoon sitti hin jirre, ka fayyaa qabdu. Ni'iman kun lamaan gatiin taaneen gurguramaa jira ilmi Aadam gatiin taaneen gurguraa jedhan. Osoo hagana gayaa isaa beekee akka hin taane hin godhu jechuu. Falhamdulillaahi awwalan wa aakhiraa walahu alhamdu washukru hamdan kathiiran xayyiban mubaarakan fiih. Cibaadallah. لقد كان رسولنا صلى الله عليه وسلم يسأل ربه العافية في كل يوم من أيامه نبيين كن فيا ربي وفي كدت يا ربي إسا كن كل كيسا يقول صلى الله عليه وسلم أسأل الله معافاته ومغفرته الربي كي كدد جأن حديثا سيا مسلم كيس جيرو فيا ربي كدد ربي قام كيا فياها كنو دينا كيا فياها كنو أرارم ربنا ها كنو جأن وقال صلى الله عليه وسلم فيما رواه عبد الله بن عباس اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك يا ربي أن ست مغن فدجدني كدتن نعمان كين الراديمو غنم أبا قبينا غلغلا هي سته يا ربي أن ست مغن فدا وتحول عافيتك. Fayyaan kee narraa naqqalamee uffata fayyaa baafadhee uffata dhukkubaa kaayatuu Rabbii kiyya sitti maganfadha je'an. Wa fuja'ati niqmatik, musiibaan kee balaan kee tasa osoo an quba hin qabne narra qubatuu Rabbii kiyya sitti maganfadha je'an. Zamana keenna zamana nagayaan manaa bayanii kuun mootoraan, kuun makiinaan, kuun maaliin dhukkuba mabraatiin, kuun bishaaniin, kuun bubbi'in halaakamaa jiru keessa du'aa'iin nabii keennaa kun baay'ee nu barbaachisa yoo isaan kadhanne. ويقول صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك. يا ربي أن ست مغن فدجأن jaalala keetiin maganfadha dallansuu keetirraa, caafiyaa naa kennuu keetiin maganfadha qixaatii keetirraa je'anit ammallee Rabbii ufiititti maganfatan Rasuulli wayta fayyaa kadhatan. وعن أبي مالك الأشجعي عن أبيه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم وأتاه رجل، نمني وهي نبيك النبي رفيت، فقال: يا رسول الله، يا إرجما ربي، كيف أقول حين أسأل ربي؟ مي أكم جد مال جد أني ويت ربي كرد جد قافة نمني كن. قال: قل، جد جاني النبي كن، اللهم اغفر لي وارحمني، يا ربنا أرارمي رحمتك ناقو جدي كدنو، وعافني وارزقني، فياك آمانا كن هريلي naa bal'isi jedhii Rabbii kee kadhu je'aniin. Fayyaa qaama dhaamaniif laal sadaffa irratti. Wajama'a asaabihahu al-arba'a illa al-ibhaam, Rasuulli quba isaanii afran walitti qaban quba abgudduu guddaa kana malee. Akkana je'an: fa inna haa'ulaa'i yajma'na laka diinaka wa duniyaak. Fayyaa qabaatun, araarama argatuun, rahmata Rabbii argatuun, hireen sii bal'atuun, khayrii addunyaatiif aakhiraallee waan afran kana walitti sii qaba je'aniin. Rawaahu Muslim. فكان يقول صلى الله عليه وسلم من ضمن أذكاره اليومية في الصباح والمساء. Fayyaan waan bareeda ta'urraa, namni yoo fayyaa qabaate waan mara dhaqqaba jechuu argisiisurraa, yoo aduun dhiituu fi yoo aduun bariitullee akkana je'ani kadhatan nabiin keenna: اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. يا ربي أن فياسك الدنيا آخرة اللي. اللهم إني أسألك العفو والعافية. يا ربي أنسك ما في فياسك جأن في ديني ودنياي وأهلي ومالي. دينا كي فيانا قل شكرا شكرا وسواسرا، دنيا تيالي فيانا قل warra kiyya natti hin dhukkubsin, duniyaa tiyya natti hin dhukkubsin, balaa natti hin buusin je'anin nabiyyiin keenna fayyaa jabeenna yoo argisiisan kadhatan. ومن الأذكار الذي تقال في الصباح والمساء، أما اللي دعاء نبين كينا غنما في قلقلت كدة، حديث عبد الله بن عمر قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم، نبين كينا كراتنا ويتئيسفتي في bariisifatilleen dhiisu hin kadhata jedha Ibnu Umar: اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. يا ربي كي أنسك ددا فيا سكدا دنيا في آخرة اللي فيا سكدا جاء. اللهم إني أسألك العفو والعافية. يا ربي أنا ملي فما في فيا سكدا دينا دنيا كيا وركيا دنيا تيا ilmaan kiyya waan naa kennite kulli keessatti fayyaa si kadha. اللهم استر عورتي، وفي رواية عوراتي. يا ربي hanqinna kiyya naa sattari, naa dhoysi. وآمن روعاتي، waan an sodaadhe kullii jalaa nagaya na baasi. اللهم احفظني من بين يدي، يا ربي fuuldura kiyyaan na eegi, duuba kiyyaan na eegi, mirga kiyyaan na eegi, bitaa kiyyaan na eegi, gubbaa kiyyalleen balaan natti dhufee caafiyaa tiyya narraa balleessurraa na eegi. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. يا ربي guddinna keettin maganfadha naan dachiin gadi cituullee je'ani kadhatan. ولأهميته كان النبي صلى الله عليه وسلم، fayyaan dhimmisiisaa waan jabaa ta'urraa, fayyaan yoo jiraate wanni marri jira jechuuf, Rasuulli wayta hirribaa ka'anillee akkana jedhan. Allahumma anta khalaqta nafsii, Yaa Rabbi situ lubbuu tiyya uume, wa anta tawaffaahaa, situ lubbuu tiyyallee ajjeesa, laka mamaatuhaa wa mahyaahaa, yoo jiraadhellee siini, yoo du'ellee keeti, wa in ahyaytahaa fahfadhaa, yaa Rabbi yoo akka an rafeen achitti hambisuu dhabdee na jiraachifte nafsee tiyya naa eegi, wa in amattahaa, yoo ka ajjeeftu taate lubbuu kiyya, faghfir lahaa, yaa Rabbi naa araarami je'aniiti. Allaahumma innii as'aluka alcaafiyah, yaa Rabbi an fayyaa si kadha, qaama kiyya diinaa kiyyallee fayyaa naa kenni je'an. Rawaahu Muslim. Waqaala sallallahu alayhi wasallam, akkana je'an ammallee Rasuulli wayta hirribarraa ka'an, wayta fayyaan waan jabduu jechuu nutti argisiisan, akkana je'an: Alhamdulillahi alladhii radda alayya ruuhii, galanni ka Rabbii ruuhaa tiyya hirribaan eegana keessaa baasee natti deebise, wacaafaanii fi jasadii, Rabbii qaama kiyya keessa fayyaa caafiyaa naa kenne kanan dhukkubsin, وأذن لي بذكره، ربي ذكري isaa na hayyamee akka an isa dhakkaru na godhe je'an. Kana mara maaliif jedhan? Du'aa'iin waan barbaachisaadha, fayyaa kadhatuu si barbaachisa haga fayyaa qabdu jechuu argisiisa. بل كان صلى الله عليه وسلم يخصص الدعاء بالعافية لبدنه وسمعه وبصره. Nabiin keenya fayyaa waan jabaa, fayyaa waan gaarii jechuu wayta argisiisu, qaama isaa tokko tokkoon addaan baasee du'aa'ii Rabbii kadhataaf. فكان يقول: اللهم عافني في بدني، يا ربي fayyaa naa kenni qaama kiyya billiitii 360 naa kennite jedha. اللهم عافني في سمعي، يا ربي fayyaa caafiyaa naa kenna gaya naa godhi gurra kiyya gurra nan duuchini. اللهم عافني في بصري، يا ربي fayyaa naa godhi ija tiyya ballaa nan godhini jedhe kadhata nabiin keenna. Caafiyaa qaama kullii kadhata, eegasii ijaa kadhata, eegasii gurraa kadhata. Maaliif kana godha? Ilmi Aadam yoo fayyaa qabaate xaacaallee socho'ee dalagatuu dandaya. Yoo miila qabaate masjida deema, yoo harka qabaate wuduu'a godha, yoo ija qabaate waan naa toluu naan tolle addaan laallatee irraa gora, yoo gurra qabaate da'waa namni itti godhu dhageeffatuu dandaya. Yoo dhibeen qabaatin, yoo fayyaa qabaate waajibaa fi sunnallee dalagatuu dandaya. Maarree kanaafuyyuu ni'maan fayyaa irra caalaa, irra hamaa, irra bareeda ni'maa Rabbiin kenna nutti ooleeti kan ufirratti hin beeyne. ولأهميته دعا النبي صلى الله عليه وسلم لموتى المسلمين. Waan fayyaan waan jabaa taheef nama du'ee qabrii keessa jiruufu nabiin keenna caafiyaa kadhatan. فكان يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر. Ummata islaamaa sahabaa isaaniif barsiisan nabiin keenna wayta isaan karaa qabriititti bayan. فكان قائلهم يقول، namni warra qabrii dhaqee ziyaaru ka salaama qara'u akkana jedha: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين. Salaama isin irratti qaraana, nagaya tayaa warra oddoo tanaa mu'mintootarraa muslimtootarraa. Qabriin oddoo ganda mana. وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. Nu yoo Rabbi fedhe ummata isin dhaqqabu miiluma miila gate isin duuban dhufa jirra je'an. أسأل الله لنا ولكم العافية. An Allahin kadhadha, ufiif isinillee caafiyaa kadhadha je'a. Warra qabriitilleef caafiya kadhatama. رواه مسلم. يقول بكر بن عبد الله المزني رحمه الله: يا ابن آدم، ilma Aadam، إذا أردت أن تعلم أن قدر ما أنعم الله عليك، ilma Aadam, qananii Rabbi sirraa qabu waan inni sii godhe yoo beekuu barbaadde, mee qananii ija beeytaa ija tee dunuunfadhu je'a. Mee ija tana walitti qabi, daqiiqama takkaaf mee ija walitti qabi. Ati inumaa dunuunfattullee ifaa wahii qola gorra ija teetii keessan argita. Namni ijaan hin argine hagattima adii sanillee waa arguu hin danda'u, ta isaa dukkana. Ati yoo dunuunfattellee keessatti waa argita. Qananiin ijaa maali jechuu yoos beeyta, mee haguma ta'e foyyuu ija tee dunuunfadhu je'a. Ibaadallahi fas'alullaha alcaafiya. Obboleeyyan kiyya mee fayyaa kadhaa, fayyaa Rabbii keessan kadhaa. Du'aa'ii caafiyaa baay'isaa yaa Rabbi fayyaa nuu kenni. روى الإمام أحمد والترمذي عن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله يا إرجما ربي جئين جدا عباس أبيرا إساني علمني شيئا أسأل الله mee waa na barsiisi waan Rabbiin ittiin kadhuu jedhe Rasuula gaafate. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم سل الله العافية ربي فيا كدhu je'aniin. قال العباس فمكثت قليلا ammallee ayyaama wahii ture guyyaa haga ta'ee tureeti itti deebi'ee yaa ergamaa Rabbii mee waan Rabbiin kiyya ittiin kadhadhu du'aa'ii wahii na barsiisi jedheen jedha. قال يا عباس يا عم يا عباس يا عم رسول الله عباسيو أبيرا إرجما ربي أبيرا إسانتي سل الله العافية في الدنيا والآخرة ربي كيف يا كدو جأنين دنيا في آخرة اللي نجا ربي سيها قدو maaliif marra lama itti deebi'anii fayyama dhaamaniif? Hadiisa biraa keessatti illee akkasuma jedhan: سلوا الله العافية فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية. Rabbiin fayyaa kadhaa je'an namni tokko eega yaqiina kenname waan caafiyaa caalu waan kennamin qabu je'an. عن أنس قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال يا رسول الله namni wahii nabii keenya bira dhufee jedha Anas أي الدعاء أفضل kadhaa keessaa kamtu irra caala jedhee Rasuula gaafate. قال سل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة Rabbiin fayyaa kadhu je'aniin dhiifama kadhu addunyaa aakiratti illee caafiyaa Rabbii kee kadhu je'aniin. ثم أتاه الغد eegana borumtallee itti deebi'e namnummaan kun. قال يا نبي الله أي الدعاء أفضل yaa nabiyyi Rabbii kadhaa kamtu irra caala jedheen har'allee. قال سل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة dhiifamaa fi fayyaa kadhu je'aniin Rabbii kee addunyaa akhiratti illee dhiifama hasii kennu. فإنك إن أعطيت العافية في الدنيا والآخرة ati fayyaa yoo kennamte addunyaa fi akhiratti illee فقد أفلحت hoffoltee jirtaahi je'aniin. رواه البخاري في الأدب المفرد بسند صحيح. Asitti illee lama dhaamaniif fayyaa waan isiin qabdu laala haga isiin geettu argaa. قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من دعوة أحب إلى الله kadhaan hin jiru je'an ka Rabbiin biratti irra jaalatamu gabrichi Rabbiin akkana jechurra: اللهم إني أسألك المعافاة yaa Rabbi ani fayyaa si kadhadhaa jechurra je'an أو قال العافية في الدنيا والآخرة. رواه الطبراني في الكبير وقال الهيثمي رجاله رجال صحيح. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت عائشة akki jettu لو عرفت أي ليلة ليلة القدر osoo Rabbi na beeysise osoo beeke halkan tamtu halkan qadriiti jechuu osoo beeke ما سألت الله فيها إلا العافية halkan gaafa sanii san an fayyaa malee waan biraan kadhadhu jette. Laylatal qadriin osoo Rabbi kana beeysisu tahe silaa ani waan biraan kadhadhu halkan san yaa Rabbi fayyaa naa kennii maleeya. Yoo fayyaa qabaatan duniyallee dalagan, yoo fayyaa qabaatan cibaadallee dalagan. وقالت أيضا لو علمت أي ليلة ليلة القدر كان أكثر دعائي فيها osoo beeke halkan kamtu halkan qadriiti jechuu irra baay'een du'aa'ii kiyyaa silaa أسأل الله العفو والعافية yaa Rabbi dhiifama naa kenni fayyaa naa kenni jechuu baay'isa silaa an kadhaa kiyya san keessatti jette. رواه ابن أبي شيبة في مصنفه. عباد الله gabroottan Rabbii yoo raftan malee yoo gaffaltan malee bakka ni'man fayyaa jiru haga inni gayu hubatuu hin dandeettan, arguu hin dandeettan. Waan ufirraa qabnullee warqii akkamiittu nurra jira eega islaamummaatii jechuullee arguu hin dandeettan. عباد الله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.